Beelaatii fi dullumni wanni jedhamu achi keessatti hin argamu. Beela'uun rakkachuun maaloo ta'uun achi keessa hin jiru. Lafa kanarratti hin jira guutee raajonni bara keenya hin beelaftu hin dhukkubsattu maaliin taatu kan jettu barumaan beektu yaada qaayyaati jarri irraan fudhatina. Barumaan beektu jarri. Barri ittiin dhukkubsanne jira. Barri ittiin beelofne jira. Barri sunis lafa kanarratti osoo hin taane yookaan mootummaa kanarratti osoo hin taane mootummaa Kiristoos bulchusan keessatti. Mootummaa Kiristoos bulchu keessatti wanti hundumtuuyyuu ni geeddara. Amma mootummaa Kiristoos bulchu keessa osoo hin taane mootummaa waldaan kiristaanaa bulchitu keessa jirra. Bara waldaa kiristaanaa keessa jirra. Maaloo osoo hin beekin barumsa bara dhumaa keessa galeera nan deebi'a. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Kanaaf adda baasatti bara. Adda baasatti bara. Adda baasatti bara. Yesuus